Narraa gorime ati qoosaa qabattee seenaa dhukkubee qoosaa qabattee ciisa. Ati amma qoyi na dhaggeeffadhu, amma waan seenaa bira hin deemtu dheefe na rukutuuf jirta. Hin fuudhu, abbaa bu'ee bakka hin fuudhu. Bishaaniin hin gaddabatti dabale bakka deemu. Abuu kamaatti goote daa'ima har'a daa'ima hin ta'e. Guruu! Yamir irriba nan dhowwin. Ani koo mana keessan wanti si ta'aa gugguufaan ni mana. Amma ati eenyu, ati maal? Ati iddoo biraa deemuudhaaf deemtaan immoo halkaniin iddoo biraa deemta. Hin ka'uu jedhama. Guutuu! Giitaan guutuudha. Yamirra rafee. Eenyu seenaamu? Hageessan gargasi dhaqxamaa rakkoo qabadee halkan kana dhaqxaa halkaniin guutuu sa'aatiin deeme. Okkoo sa'aatiin deeme. Indee? Guutuu kanaan dura halkan deemtee waan meeqa akka taate hin dagatiin. Waan nuti naan hin jedhin. Indee? Kun qoostaa guutuu. Yemir qoosaan jirtu garuu. Qoosaan jiru. Sa'aatiin deemee jira. Okkoo kana booddee deemeera waan ta'eef ganama dhufaa dhiin bakka. Ganama dhufa akka keenya erga duute hin dhaqaa ganama. Maal du'a gidduu jirtu hin jemmu. Ana dhukkuba jira. Guutuun qoosin mee yamirri hin qoosin, yamirri hin qoosin yamirri. Dhukkubanii isaatii kan natti bilbilu. Akkasiidha. Kan kanaan dura na dhukkubette guyyaa meeqa fiisisu waan keessatti falatte. Okkoo hin qoosin guutuu, yamirri wal lolla. Anas bulcha. Okkoo situ na bulchame akkatti na bulchitu beeka. Garuu anis iddoon itti si bulchu namni hin qabu. Akkamitti? Indeen ana na tuffattee baata kaan malkanii. Tuffattee maal? Okkoo na tuffattee halkaniin baata. Tuffachuu. Saaticha argiteettaan jedhan immoo saaticha. Saatii amma itti si bilbilan kan argiteetta? Moo of ajjeesuuf deemta ammas karaa irratti? Maaltu na ajjeesu? Akkasii amma qoosaa dhiisuu ciisu. Guutuu yemirri geetaan hin qoosin. Sitti ni maaraa nan dhaggeeffadhu hin qoosin. Hin kolfitaa eeguutu. Caamaa maalis dhugaa caamaa miti la balbala kana gadi bahi. Yemirri guutu. Siiras waan kolfaan jiru yemirri. Waa'ee gudii miti. Sitti ni maaraa guutu. Guutuu. Guutuu na dhagaa hartaa waan hin jechaa. Okkoo mana jechaa jiru na dhagaa hartaa mi. Hin deemtu sa'aatii kanaa siin jedhe, sa'aatii meeqa akka ta'e argite ijaan ilaalime, sa'aatii banii ilaali. Oodhu ilaali. Sa'aatii ilaaluu jedhan seenaa dhukkubee lollaan. Okkoo dhukkubee bakka ishee boru ganama dhaqxaa, amma sa'aatiin deemeeraan dhaqxu siin jedhe hin deemtu. Maal ati marfee waraan taa'e? Mana yaalan keessaa. Okkoo hageessanii boru ganama dhaqxee ilaalta kamaa rakkoo qabaate. Waa malee waa rakkatan malee natti bilbilu. Maal guutuu malee hin fayyattee? Guutuu malee hin fayyattee, kanaaf sitti bilbilan yoo ta'e silkiitti dubbadhu, guutuu malee hin fayyattee kunoo dawwaliititti dubbadhu. Nagaa dha. Guutuu kanaan dura waan isheen si gochaa turte argitee na dhukkubettee guyyaa meeqa sitti falatte. Amma maal? Okkoo na dhukkubettee guyyaa meeqa sitti falatte, amma ishee halkan hin baatee sadhatte. Dhukkubuyyuu ituma ishii dhukkubee miti halkan hin baatee sadhatte. Rakkoo qabu ijoollee irraa eegina waamamu kun. Dhaqxu. Hin deemtu. Hin deemtu jechuun maal jechuudha? Afaan Oromoo Amaariffaan. Namni kun maal jedhu? የት ነው የምትሄደው? እኮ የት ነው የምትሄደው? ንገረኝ። Eessa deeman jechuudha? እኮ hin deemtu jedhan immoo bakka hin deemtu. Istii deemu ishii guutu ka deemu. Yamirri ka deem been. Maal taatee? Omaan taane deem been hin jedhe, sa'aatii kana si jammara sa'aatii inni sirratti bilbilee seenaa Nan dhukkubee. deema taa'ee isaa deemu maafan sitti naasaa dabarsuu wachiisu kan taa'ee haasaa malee deemuu dhiisuudhaaf ni miti. Hin deemtu hin jedhe, kan afaan tokko sitti haasee. Afaan lammataa kan barbaadu hin deemtu siin jedhe. Akkam? Hin deemtu yoo barbaadde kottu. Galgala halkan sitti bilbiltee. Ashama, akkam jirtu hordoftoota keenya? Nagaa keessaan nagaa kutti galatti qophii jira. Yaa nagaan koo bakka jirtanis si naga'u. Egaa irraa yaa mana keessa jira. Halkani galgala dhibee jira, rafni jira, rabbaata nyaannee rafni jira. Oonu Wayyi. maal qayyata raftu? Ara yaaduma naasaara. Ati nagattee rafte na naasaa deemu. Maal dadhabsiisee ooltee? Hin dadhabdee? Isa deemaa dhokachee taphachee ooltee? Warri haayiluu fa'i bichaa taphataa nuti isin taphanna. Haayiluu fa'i bichaa taphataa nuti isin taphanna. Haayiluu farra argite? Isaan irraa argeen ikkoo jechuudha. Taphadhu taphadhu na goonaan taphadhu. Ani hatimma haadha soddaati abbaa soddaati. Haadha soddaati abbaa soddaati. Maal jechuudha? Mucaan keenya fuudha ga'e. Fuudha gahee? Isa kamtu fuudha gahee? Lamaanuu maal haadhuma dubartii dhaamtu dhaban malee. Haa fuudhani maarree gaafa fuudhan immoo nuti hin dhiisna kukkulu taphachuu. Ishee mara. Tokkoon irra haa qoshaa. Waan inni ta'e. Maaliif? Hirribuma si qabe siiras. Hojiin godhee. Tokko akka hojii oolte maa beekama? Haati warraa jaarsa. Maal gooti? Ati daa'ima bicha raffisuu jettanii ana raffisuu. Mataa kee si qaqqabu? Qoy mataa si qaqqaba rafi bakka rafta. Mataa sirra raftee si qaqqaba silaa. Guutu. Magattee raftaa? Manna. Dhugaadhee rafu. Hayi abbaa manaa akkasii. Isin haa kennochaan ture amma immoo isiniin kennu yoon jedhe rakkoo ta'a waan ta'eef nama gatee kan nama rafu. Eetta saarta. Haaraa homaattaa isaan jirani. Hin cufne ammas kaameraa. Amma miti kan hin bane. Erga irbaata nyaannee raawwannee. Ok cufu? Cufee rafu? Hayi. Achi naa siqe shinarra. Eessatti sittee? Lukaan sittee matiin siqin jedheen. Ciisi bakka nan sube. Xiqqoo isheen duraan nan qalladu. Guutu. Hayi. Rakkoo qabu rafi homaan ta'u. Gurra si qabu akka nan dhageenye. Waan nan haasa'u. Guutu. Yemirri maraftee. Abbaa manaa akkatti rafifatu la mataa qaqqabanii nan daqiiqaatti rafa guutu. Dafee tokko galee rafa. Yaa irbaata nyaannee warra hin naanuma rafe. Xiqquma si. Ishii dhiifama. Sin jecha dhiifama. Ani koo tokko yoo seenaa fudhate yoo deemse dha. Silaa duraan haati taatee mana hin taane. Kurra sifa booda sillaba. Booda nama. Namni isaati guutuu silkii bilisaan. Silkii nama isaati kan hin dawwaliin. Saatiin qaba deemu guutuu. Illee. Jireenya dhasaa kana. Hello. Hello. Abeet. Maal taate? Amma moo? Guutuu maal? Maa? Qoy mee maal? Maal ture? Maal? Eshi bakka. Maanni? Maanni eenyudha inni isaa kana bilbilu? Qostaa yeroo. Haatee bartee? Maal jechuudha inni qostaa isaa kana? Maal taate? Mana quba irra deemaa. Eessa deemte? Mana isaanii? Karabaatti. Qalladartaa eeguuti. Maaliif kan qabne? Seenaa ta'uu ishee bartee taabbaasaa. Koo maatii isaanii Maaloo dhukkubatti hakiim isheedha. Eenyu seenaa moo? Haa geessan kargeessi maxxamaa rakkoo qabadee halkan kana latta halkan hin guutuu sa'aatiin deeme. Okkoo sa'aatiin deeme. Indee guutuu kana dura halkan deemtee waan meeqa akka taate hin dagatiin. Waan nuti naan hin jedhin. Indee qoostaa guutuu. Yemir qoosaan jirtu mi garuu? Qoosaan jiru. Sa'aatiin deemee jira. Okkoo kana booddee deemeera waan ta'eef ganama dhufaa dhiin bakka. Ganama dhufa kan keenya erga duutee dhaqaa kana. Maal du'a gidduu jirtu hin jemmu? Guutuun qoosimme yemirri hin qoosin yemirri hin qoosin yemirri. Dhukkubanii isaatii kana itti bilbilu. Akkasiidha. Waan kanaan dura na dhukkubette guyyaa meeqa si waamte sitti falatte. Okkoo hin qoosin guutu yemirri wal lolle. Anas Okkoo situ na bulchame akkatti na bushitu beeka. Garuu anis iddoon itti si bushu namni hin qabu. Akkami? Indeen ana na tuffattee baata qaama halkanii. Okkoo na tuffattee halkan hin baatu. Saaticha argiteettaan jedhan immoo saaticha. Saatii amma itti si bilbilan kan argiteetta. Moo of ajjeesuuf deemta ammas karaa irratti. Maaltu na ajjeesu? Amma qoosaa dhiisii ciisi. Guutuu yemirri geetaan hin qoosin. Sitti nama araananii dhaggeeffatu hin qoosin. Hin kolfitaa eeguutu. Caamaa maalis dhugaa caamaa miti la balbala kana gadi bane. Yemirri guutu. Siiras waan kolfaan jiru yemirri. Waa'ee gudii miti. Sitti nama araa guutu. Guutu. Guutu na dhagaa hartaa waan hin jechaa. Okkoo kana jechaa jiru na dhagaartaame. Hin deemtu sa'aatii kanaa siin jedhe sa'aatiin sa'aatii meeqa akka ta'e argite ijaan ilaalime sa'aatii banii ilaali. Oodhu ilaali. Sa'aatii ilaaluu jedhanii dhukkubee ilaaluu. Okkoo dhukkubee bakka ishee boru ganama nadhaa amma sa'aatiin deemeera dhattu siin jedhe hin deemtu. Maal ati marfee waraan taa'e? Mana yaalan geessaa. Okkoo hageessanii boru ganama dhattee ilaalta qaama rakkoo qaban. Waa malee waa rakkatan malee natti bilbilu. Maal guutuu malee hin fayyotte? Guutuu malee hin fayyotte kanaaf sitti bilbilan yoo ta'e silkiitti dubbadhu guutuu malee hin fayyotte kunoo dawwaliitti dubbadhu. Nagaa dhabdee. Kanaan dura waan isheen si gochaa turte argitee na dhukkubettee guyyaa meeqa sitti falatte. Amma maal Okkoo na dhukkubettee guyyaa meeqa sitti falatte amma ishee halkan hin baatee sadhatta. Dhukkubu iyyuu ituma ishii dhukkubee miti halkan hin baatee sadhatta. Rakkoon qabu ijoollee raajii na waamama kun. Hidhattu. Eh? Hin deemtu. Hin deemtu jechuun maal jechuudha? Afaan Oromoo Amaariffaan jedhu. Namni nama maal jedhu? Yeetu namatti jedhu. Okkoo yeetu namatti jedhu ni gari. Eessan deeman jechuudha? Okkoo hin deemtu jedhan immoo bakka hin deemtu. Istii deeme shiguutu ka deemu. Yamirri ka deem been. Maal taate? Homaan taane deem been hin jedhu. Sa'aatii kana si jammara sa'aatii inni sirratti bilbilee seenaa Nan dhukkubee. deema taa'ee isaa deemu maafan seensitti na isaa dabarsuu hubachiisu kan taa'ee isaa malee deemuu dhiisuudha kan jedhu. Hin deemtu hin jedhe kan ammaa afaan tokko sitti haasa'e. Afaan lammataa kan barbaadu hin deemtu siin jedhe. Akkam? Hin deemtu yoo barbaadde kottu. Halkan halkan sitti bilbiltee. Waan ofii ta'e. Guutuu. Kan jedhamu. Kan jedhamu. Siirasii ta'aa artaam cirraasha kanaan siirasii ta'uu siirasii ta'aa artaam. Yamirri kolfee sitti haasa'aa guutuu kana booddee nama aarsa. Oo barbaadde bu'aa qulfii naa fuudhi. Hin fuudhu. Hin fuudhu. Eessa dhaquuf hin jedhan immoo iddoo dhaqxatti miti hin fuudha. Seenaa bira naqaa seenaa dhukkubaadhaa. Dhaaqi kaakuunaan yooma si daawwa deemu. Hindi. Macha harka sanii illee luka Barrii sanii. cabseen baa. Barrii cabsuu dhiisi masin girgiddaa cabsi bee mina gabbaany ni. Karma de. Maalaati? Guutu. Hin qosinii. Hin qosinii. Maalaati? የምር እንቆስን ጉዱ ጌታን እንቆ ኧረ እባክህን አድርጉትኝ ጌታ እንካው dhugaa waaqayyo እንካው እንካው እስቲ ማለት ይሄ sitti mee እንካው ኧረ Eemaan kadhatiin hin fuudhu hin fuudhu fudhadhu kaasee hin beera ati harka keessa fuutu fuudhu. Eessa dhaqxaan jedhe immoo. Seenaa bira naqaa. Hin laxxuun jedhe koo ani immoo Oromifa si taasaaraa hin laxxu አትሄድም በቃ በአማርኛ ይሄ ስማ እንዴ ጌታ ኢየሱስ ዞር በል ነረፋ ደም ነው እላለሁ። ጌታ ነረፋ ጉቱ ደም ቆስን ጉሩ ግን ጌታን ጌታን ጉቱላ ወይኔ ጌታ ጉሩ ቆስኒ እንፉድ የምር እንፉድ ደመች እንፉድ እባክህ ነርኩት ጤናዩን narukuttee fuudhaa tayyuu geeta narukuttee fuudhaa aha narukuttee narukutte ay narukutti narraa godhame ati qoosaa qabattee seenaa dhukkubee qoosaa qabattee ciisa. Ati amma qo'ee na dhaggeeffadhu amma waan seenaa bira hin deemtu dhufee na rukutuuf jirta. Hin fuudhu abbaa bu'ee bu'ee bakka hin fuudhu bishaaniin hin gaddabatti dabale bakka abdee. Abuu kamaatti goote daa'ima warra daa'ima ta'e. Guru! የምር ርበን አለው ግን ani እኮ mana keessaan wanti si ta'aa buukaan እና ate maal ati iddoo biraa deemuudhaaf deemtan immoo halkan iddoo biraa deemta. Hin ka'uu jedhe. Guutuu! ጌታን ጉቱ የምር ረፈ Arra si bira bulee taanaan immoo boru si bira oolu. Boru booda hin deemuu dandeessa. Ishee amma qulfii naa fuudhi. Hin fuudhuu jedhe Qoy guutuu. si dhukkubaan qulfii. ምን baga na dhukkubee na dhukkubaara dhukkubaara anas na dhukkubaara naas taamam gaas na dhukkubaa jira. Hin kolfite. Okkoo anan ishiin dhukkubee deemtaa min anas na dhukkubaara naas taamam gaas. Samuun mana ulee biyya sirreessee Ulee fudhattee ara baakee kanaaf iyyuu harka kaa'ee si fudhate seenaa bira deemta. Deemi kaan immoo yooma si qabee. Dhukkuba siin jedhee bara. Bakka bashannanan deema siin jedhe. Deemi bashannana si ta'e dhufee. Bashannas ta'e deemu. Deemi. Siin galchu. Okkoo beekaa been karaa baatee deema. Deemuu kan Amma kayitu qulfii naa fuudhi maal. Guutuu. Annan ciisaati dhimma kee barbaadde taa'as bulli dhaabbata as bulli naan laallatu. Maafan hin buusu? Maafan hin buusu? Natti himi. Maal goota ishee Akkuma godhama maal bana? Waan hin barbaade nan bana waan fedhe. Abbaa banamuu barbaadeen boru ganama na rafti bari'ee sa'a 12 guuta isiin banaan deemta. Barbaaddu. Aha, kana fi yaadetti si iftitti fudhatame. Cabsii deemi konnoo cabsita mana gabbanyani. Naaf cabsita moo? Maaf kana? Dasti laalle.